Anaan taa'een yaada isatti dur sagal ilmattee bassaatti nyaattu, sagaltama bobbaastee baddaatti yaastu, bishaan gaafatamtee aannan nama baasaa isatti dhadhaadhaan dallaa kee hordattu, ofii jala bultee keessummaa rol baasaa isatti damma kuttee marqaattiin tolfattu, gad baatee dhiqattee ol galtee dibattu, qe'ee kee fardeen gulufanii daa'imman taphattu kolfaa, jabbilee firritti xobbaallanni hoolaaf re'ee marrattu fa'a. Taa'een yaada midhaan kee gumbii guutuu sirraa hafee harca'u, rakkataaf jooraan marti kee nyaatee beela ba'u, magariisi dachee kee ijaafuu ta'uun qorsa, taliilli burqaa keetis dheebotaa dheebuu baasa. Taa'een yaada hirkoo jigu dagalfadhee mana hundeen cirrachaa tirkadhee kufuu ga'ee rifuun ka'een taa'ee yaada yaadan buusa yaadan baasa yaadda immoon yaada dhiisa. Harri garuu mitkaleessa taa'een aadaa boonuun dhiisa, jiruun kee ol'ee akkisaa taanaan jiruu jiraan deegaa, onneen kiyya citee dhiiga imimmaan kootu diddigaa. Aadaan ba'a aadaan ga'a aadaan ka'a aadaan ta'a. Situ garaatiin qabdu nyaattee halan kee wannis laattee duguggattee fixxeetta waan qabdu gombisaati, cooba bishaanis dhabdee waan jiifattu qoonqootti, kaleessa kee abaaraa jiraatta galtee bita akkatti orma soorte yaadattee quba nyaataa. Situ beela'eem dheeboteem yaa lammii koo gaafa golfaa gaafa miidhama lubbuu nagalchaam waa'een kan kee na dhiba ammaaf nan dhibu. Cabi kee caba kooti miidhama keen qulqulfadhaa, dhabi kee dhaba kooti dhibee keen dhukkubsadhaa. Situ rakkateem hiraareem yaa qomoo koo gaafa xiiqii gaafa jiruun siqiqii, kan koos ni dhangala'aa kees yoo lala'u dhiigi. Oneera har'a hin jiru ooyiruun kee kaleessaa, dirree durfatturra har'a dhukeetu bubbisaa, bishaan gadi liqimse dacheen afaan baafatee, waaqnis garaatti ol guure rooba isaa sassaabbatee. Mukeen gaaddisa teessuu fi margaati horii faamtu, goganii manca'anii hafteen isaanii mul'atu. Hoolonni kee kaleessa marratan dallaa guutuu, daaleen kee booqaaf burreen laafanii gangalatu. Daamaan si fuudhee fi guciisee ka'uu dadhabee, soorata garba qoonqoo beelatu jilba qabee. Hatumtiyyuu ofii makeetiinuu, hatumti dhiiga koo beelofteen midhaanii dhabdeem waan soorattu, dheebottee bishaanii waan qoonqoon jiifattu. Du'atu si doorsisa ulaa kee naanna'ee, lafee si mul'isa foon kee cobee harca'ee. Sumatu beela'eem suma sagaaf kaan qotee facaafatee haamee tuulee dhahee gombisaa guuttatu, ganama gadi yaasee bobbaasee tuffatee dallaatti dachaasaa kumaan lakkaa'atu. Sumatu dheeboteem suma sakaleessa bishaan gaafatamee aannan namoo baasu, sagal mana ilmatee sagaltan bobbaasu. Sima sadii uffatee adii sooratutu ciniinuu dhabe waan taalanfatu, fooliifuu finyaaniin waan takkaa fuunfatu. Anaan ani kanan jedhu utuuma boondii bittee miseensummaaf buustuu buusii misoomaartan jedhamnee gargaaramtee jallisii. Tooraan facaastee tan jennee maarashaa BBM sanyii filatamaaf xaa'oo fayyadamtee, gootaan hin hidhamne madaaliyaa qonnaa mormatti diramtee, guddattee tan jennee ceetee industiriitti, beelumti kee kuni beela sakkamiiti. Miliyoona hortee bittee tiraaktara, mana citaa baatee qorqorroo ijaaraa, kuntaala dhibboota galchite hektaalarraa waggaatti al sadii jallista miti ati. Beelumtu kee kuni beela sakkamiiti.
raayyaa misoomaatiin ijaaramtee gurmooftee re'ee sadii siin dhallee lukkuun baay'atteen tollee hoolaan kees gabbatanii badhaatee keen beekanii beelumtu kee kun himee maalumaa waansaa anillee nan beekam jiruu kee akkasaa dubbii raadiyootiin odeessa maleessaa ani hoon wallaalleem akkati dafqitee qottee gatii taa'oo deebistu akkati buna gurgurtee ofii kee qura dhugdu akkati dhadhaa gurgurtee ofii zayitii nyaattu akkamitti wallaalaa sanyii filatamaadhaaf ammaati kaffaltu ilmoon sirkatti laaftee marma gogaa harkisaa atis maal nyaattee harmii kee aannan mirgisa jiruun kee kaleessaa babbannaan akkisaa du'a sitti dhufu eeggatta bututtee qarqara boollaara lubbuu kee godhattee utuu laaltu ilmoon kee dheebuu bishaaniin duuti beela qoonqoo narcaati anaan guutuun kee marti gogee jiraan kee dhumaniiru hir'uunuu sitti hir'atee hireen hirmaattu hin jiru jaldeessoo hiruu kee qullaa tambiseera bineeyyiin wal guuruun dhuunfatanii sirraa haamtee galchuuf dafqitu ni qotta malee nyaattu kan tokko soorate siifoon ta'uu quufa akkamuma taanaan beela'uun kee hafaa sanuma keessaa ammoo sidha sukkaamsanii nyaadhee jedhi jedhu quufee jedhi jedhu ati yoom jibbitee nyaachuu quuftee garaa guuttattee gammachuudhaan jiraachuu atoo nyaanne atoon quufne akkamittiin garaan si duwwataa nyaadheera jetta utuu qullaa jirtuu daareeraa himatta rabbisi gossee madda yaa'u taliila bishaanii sirraa kute rooba lubbuu taalee ba'u utuu laaluu jaani jiraatti siin tapha foon kee cobee dhumee lafeen gassi yaa'ee qallatti akka gadaa utuu arguu namnis furdatte siin jedha maaluman sii ta'a egaa akkan siif ta'u beeka ta'us beela keen beelaa dheebuma keen dheebodha madaa keen kulkulfadha dhibee keen dhukkubsadha gaafa ati guyyaa dhaloota kee abaartu gungumtee waan fuutee afaan keessu dhabuudhaan siigamtee hiixadheellee sin qabu fiigeellee sin qaqqabu anaan jedheen sii bo'a anaan jechuun dadhabu qalama koon boossisaa nan iyya siin lallaba yoon kaaniif firee dhabe kan akkamiin dadhaba daalachooftee bifaan foon maddiisi qooree gaafati biyya haatee keessa keessu ilmoo mararfataa keessatti qiinfadhee ni dhiima siif tuuta anaan siin jedha bo'aa tarii anaan nyaata siif ta'aa Abdiisaa Balaachoo Finfinnee Oromiyaa yaadannoonsaa warra utuu qabuu dhabee beelaan harca'eef